guddisuun hin danda'a jechuudha. Uumaa wanti natti hir'atu tokkollee hin jiru. Galata Waaqayyoo. So amma mooyyuu dubbitti kun viidiyoo sana maaliif hojjettee maaliif baastee akkas jettee na dubbattee maaliif na yakkite kan jedhu gaafa viidiyoo arguun sodaachisa garaagaraatirra jira jechuudha. Amma maaliif akkana jettee maaliif akkas taate maaliif baatee dubbattee viidiyootti sirratti gubaa maaliin ta'a waan isa maleedha jechuudha dubbiini. Inna sodaachisa garaagaraatirraan jechuudha inni jiru. Ani immoo hunda'uun jechuudha namootaaf akka barnoota ta'uuf kan akka kootti biyya ormaatti rakkattee ilmoo kootiif jettee raawwattee achi teessee raawwattee achi as dubartii gandaa qallabdu hedduutu jira jechuudha. Kanaaf immoo inni abbaan manaa jedhaman kun wanta inni as keessatti godhaa oolu waan inni keessa oolu waan inni keessa dhisu bakka inni itti gangalataa oolu kan hin beekne jechuudha. Maallaqa isiitiin achi gadi dafqee isii xangootee isa fiddee asitti gadi cafacafee inni abbaa barbaade faana gangalatee abbaa barbaade faana waan barbaade ta'e abbaa barbaade faana waan barbaade godhee takkatu fuudhee takkatu dhashee takkatu waan barbaade ta'e ittiin hoo jiraatu ishiin immoo achi gaafa biyya ormaa sanaa jireenya koon jiraadha jettee raawwattee baatee akkana dhuftu kan isiin itti dhuftu inni fuudhee dhalfatee maal jedhee kan jirutti dhufti jechuudha warreen akkanaa kun. Kanaaf iyyuu jechuudha namoonni muraasni immoo namoonni gaariin jiraachuu danda'u. Kana keessa hin beekamu jechuudha. Kuni hundinuu namni hundinuu kana ta'a jechuu miti. Amma abbaa manaa koo akkana ta'edha. Kan nama biraas akkana ta'a jechuu miti. Akkasuma immoo hin ta'u jettee raawwattee wanta murteessu tokko hin jiru. Dhiirri saroota jechuudha hundi isaanii isuma dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Maaliif hin amanamtu takka illee hin jirtu. Dhuguma dubbachuudhaaf kan amanamu tokko illee hin jiru. Ana wanti natti badu tokko illee hin jiru jechuudha. Garuu immoo mistirii ciccitii jirtu hunda isi takka lamaadhaan jechuudha. Namoota akka barnoota ta'uufitti takka lamaadhaan gara sooshaal miidiyaatitti baasayyuu. Indiyoom hin baasne ganaan baasayyuu jechuudha. Hin barbaadda taanaan ganaan baasayyuu jechuudha. Hin baasne iyyuu namu. So kana jettee waan nama natti ergituufis hin qabdu. Waan na sodaachistuufis hin qabdu. Waan hin sodaadhu tokko illee hin jiru. Nindi osoo hin jedhe namni takkitti inni hin du'a lamaan hin du'u jechuudha. Garagalchoo miilli mataa hooqaa jedhan Oromoonni. Nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota koo akkam jirtanii fayyaa qabdanii nagaa qabdu an nagaan qaba galata Rabbi. Isinis akka nagaa qabdan abdiin qaba Rabbiin biraa jechuudha. Hundi keessaniiyyuu bakka jirtanitti nageenyi Rabbi isiniif haa baay'atu. Mana turre mana barnootaatiin dhufa jechuudha. Akkasuma Waaqayyo na gargaaree jennaanii ergan gara biyya kanaatti dhufee barnoota wangeelaa barnoota cuuphaa barataatiin ture guyyaa xumuraatirraa keetiin jira jechuudha. Guyyaa cuuphaa kan kooti isinitti argisiisa warroonni amantaa kana keessa jirtan jechuudha. Warri hin jirres immoo hin bartanii akkasisin hin jedha. Yeroo baay'ee viidiyoo garaagaraa hojjechuudhaaf wanti natti ulfaatuuf maaliifi barnoota kana waan an barataa jiruuf hanga barnoota kana haala seera qabeessan baradhee xumurachuu barbaade tanaani Waaqayyo na gargaaree jennaanii har'a guyyaadhuma barnoota kan koo itti xumuruudhaaf guyyaa tokko qofatu naafa jechuudha. Kanadha kanatti aansee jechuudha viidiyoon guyyaa deengaddaa gillakkisee waa'ee abbaa manaa kootii ilaalchisee gillakkisee irratti namoonni baay'een keessan dhugaa kan gadditanis ni jirtanii akkasuma maaluuti hiriyaa keetii miti kannaan jettanis ni jirtanii dhugaadha hiriyaa kootii hundi keessan iyyuu garuu immoo hiriyaan hiriyaa keessatti namni wantoota baay'ee gaaris yaraas waliin haasa'uu waliif heeru ni jira. Kanaaf hin jedhe malee dhugaadha hiriyaa kootii hundi keessan iyyuu jechuudha. Haa ta'u malee viidiyoo sanaan sababeeffatee kan dura ufuma isaatii manaa bahe jechuudha. Har'a nama natti ergaatii jira jechuudha. Waan nama dhibu nama natti ergaatii jira. Hiriyootuma isaa kaleessa anitti kadhadhee rakkoo jiru kana furmaata nuuf godhaadha. Dhuguma rakkinni kun jira. Dhuguma wanni kun uumameetii jira. Dhugumaan wanta akkanaa inni jira. Dhugumaan ilmoo godhatee jira. Dhugumaan mana biraa qabaa jedhee raawwadhee hiriyoota isaa itti ergee gaafachiisaa ture. Ofii kootii gaafatanii ture. Yeemacarrashaa akkuma isiniin jedhee gaafanan immoo garaadhaan qaba jedhuuni baasisi naan jechuudha. Sababa sanarraan kan ka'edha jechuudha. Kan inni manaa baheesse amma immoo ofuma isaatii bahee amma immoo nama natti ergaatii jira jechuudha. Ani yeroo sanatti itti yaadee hin jiru. Otoo sagalee isaa waraabbadhee hiriyaa isaa sana jechuudha baay'ee tokko natti tola. Haa ta'u malee ammas immoo guyyaa beellamaa iddoo tokkotti wal argina kan jedhan beellama naa qabaniitii jiran jechuudha. Guyyaa sana bakka sanatti yoo haalli naaf mijate haala viidiyoo itti waraabuudhaan waan isaan gaafii na gaafatan achirratti viidiyoo waraabee deebisuu ni danda'a jechuudha. Haala sanaani
dubbiin inni amma isiniyyuu nama natti erguuf maal inni waan anani viidiyoo hojjedheef jechuudha. Viidiyoo kan koo argee ka'ee raawwate saba sanaan jechuudha kan inni nama natti ergu. Ani viidiyoo kana hojjechuun koo faayidaa irraa argachuuf ni miti jechuudha. Akkasuma immoo baasee raawwadhee isa yakkuuf ni miti. Yookiin immoo waan biraatiif ni miti jechuudha. Maaliif namoonni akka kan kootitti jechuudha. Namoonni akka kan kootitti biyya ormaa keessatti gubatanii raawwatanii dafqa isaanii akkasittiin baalagee waan argitee jechuudha. Asii ofii isiitii bakka barbaadetti tanzalaazaltee waan barbaadde taatee waan barbaadde keessa gangalataa baate dafqa isaanii dafqa keenya jechuudha. Dafqi keenya kan naattu. Namoonni baay'een keenya maal jenna? Ormatti deemtee dubartoonni Oromoo ormatti deemtee eerumtee ormatti deemtee maal taatee raawwattee dafqisii nyaatame. Garuu Oromoo numti jechuudha. Oromoo numti Oromoodhuma nyaataa jirti jechuudha. Oromoodhuma taatee osoo wal beektu osoo waliin dhalattee jirtu kan wal nyaattu meeqatu jira. Innaa takka kannaan ilaalu ormuma sanayyuu namaaf wayyaan jedhe. Isuma dhugaa waaqaa jechuudha. Ormuma sanayyuu namaaf wayyaan jedhe. Innaa kanaaf iyyuu jechuudha. Ani Waaqayyo haa galateeffamuti. Innaan Beerutitti ture kan Beerutitti tureen waanuma argitas mafachi qisaasessee balleesse malee hangan oggaa 4 Beerut Dubaay keessa turetti jechuudha. Maallaqa kun nama takkatti birrii takka nama takkatti baasee seeraan ala balleessee hin beeku jira. Waaqayyo haa galateeffamuti. Asis dhufee jennaan waan na barbaachisu hundumaayyuu ben keessa darbee maqaadhuma ijoollee kootitiin wanna takkan koone jechuudha. Maaliif shakkiin tun durumaa kaasteeyyuu oggaa amma kanaa ture kanan jedhu ni yaada jechuudha keessa kootitti. Ni yaada garuu immoo qalbiin takka bar waa hunda siif hin mirkaneeffatu beektamiti reeyyaabbolee waan kun beektu sababa kanarraan kan ka'ee ani garuu jechuudha waanan godhe hundumaayyuu waan silaa godhamu qabu hunda isaayyuu waan maqaa kootiin malee maqaa ijoollee kootiin iyyuu kun jechuudha waan adii hatta yeroo itti makiinaallee innaa bitamu maqaa kootiin hin bitee jechuudha. So kanaaf iyyuu ani deemee dhiisee wanti narratti wanti ani isarratti gaddu yookiin immoo wantiin ofitti gaddu tokkollee hin jiru jechuudha. Giin inni iyyuu of jalaatii bade. Deebisee immoo amma soo ta'e daa'ima kana soo ta'e ani daa'imti ammatti na bira jirti. Garuu immoo yoo barbaade daa'imas achi fudhattee illee galfachuu danda'a jechuudha. Bakka itti dhalee qabu sanatti achitti galfachuu danda'a jechuudha. Daa'imti eeyyamamu ofii taanaan. Ammas immoo deebisee ijoolleen kun asuma teenyas bira teenyasuudhaan taa'uu danda'an jechuudha. Ani waan daa'imaatiif wanti na rakkisu tokkollee hin jiru. Daa'imni immoo dafqa kan koo urbatti hin balleessine waan ta'eef dafqa kan koo waan na barbaachisu hundumaayyuu ofii kootiin maqaa kootiin waan barbaade godhadhe waan ta'eef homaa wanti natti badu tokkollee hin jiru jechuudha. Akkasuma immoo ilmoodhaaf ilmoo Waaqayyo haa galateeffamu. Namni tokko gaafa nama tokkotti dhiirri tokkoof dubarri tokko gaafa walitti dhufu yookiin immoo gaafa jireenya tokko uummatu gammachuudhuma jireenya isaa keessatti fi ilmoo argachuudhaaf mitiire Waaqayyo haa galateeffamu. Anaafis kunoo ilmoo naaf kennee jira. Duras ilmoo nan qaba. Ammas immoo galata Waaqayyo kunoo argadheetiin hin jira jechuudha. Ijoollee hunduu maatii kan nama abbaa tokko jechuudha. Waaqayyo haa galateeffamuti. Egaa inni gaafa sanatti baasii jechuun isaa sababa tokkoo fi ani garuu immoo Waaqayyo haa galateeffamu rakkina tokkollee hin qabu. Guddisuun hin danda'a jechuudha. Homaa wanti natti hir'atu tokkollee hin jiru. Galata Waaqayyo. So amma mooyyuu dubbitti kun viidiyoo sana maaliif hojjettee maaliif baastee akkas jettee na dubbattee maaliif na yakkite kan jedhu gaafa viidiyoo arguun sodaachisa garagaraati irra jira jechuudha. Amma maaliif akkana jettee maaliif akkas taate maaliif baatee dubbattee viidiyittis irratti gubaa maaliin ta'a waan isa maleedha jechuudha dubbiin. Innas sodaachisa garagaraati irraani jechuudha inni jiru. Ani immoo hunda'umu jechuudha. Namootaaf akka barnoota ta'uuf kan akka kootti biyya ormaatti rakkattee ilmoo kootiif jettee raawwattee achi teessee raawwattee achi as dubartii gandaa qallabdu hedduutu jira jechuudha. Kanaaf immoo inni abbaan manaa jedhaman kun wanta inni as keessatti godhaa oolu waan inni keessa oolu waan inni keessa dhiisu bakka inni itti gangalataa oolu kan hin beekne jechuudha. Maallaqa isiitiin achi gadi dafqee isii xangootee isa fiddee asitti gadi cafacafee inni abbaa barbaade faana gangalatee abbaa barbaade faana waan barbaade ta'e abbaa barbaade faana waan barbaade godhee takkatu fuudhee takkatu dhashee takkatu waan barbaade ta'e ittiin hoo jiraatu ishiin immoo achi gaafa biyya ormaa sanaa jireenya koon jiraadha jettee raawwattee baatee akkana dhuftu kan isiin itti dhuftu inni fuudhee dhalfatee maal jedhee kan jirutti dhufti jechuudha warreen akkanaa kun. Kanaaf iyyuu jechuudha namoonni muraasni immoo namoonni gaariin jiraachuu danda'u. Kana keessa hin beekamu jechuudha. Kuni hundinuu namni hundinuu kana ta'a jechuu miti. Amma abbaa manaa koo akkana ta'edha. Kan nama biraas akkana ta'a jechuu miti. Akkasuma immoo hin ta'u jettee raawwattee wanta itti murteessu tokko hin jiru. Dhiirri saroota jechuudha hundi isaanii isuma dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Maaliif hin amanamtu takka illee hin jirtu.
dhuguma dubbachuudhaaf kanaaf nama tokkollee hin jiru. Ana wanti natti badu tokkollee hin jiru jechuudha. Garuu immoo mistiri ciccitii jirtu hunda isi takka lamaadhaan jechuudha. Namoota akka barnoota ta'uufitti takka lamaadhaan gara sooshaal miidiyaatitti baasayyuu. Indeewum hin baasne ganaan baasayyuu jechuudha. Hin barbaadda taanaan ganaan baasayyuu jechuudha. Hin baasne iyyuu hin soo kana jettee waan nama natti ergituufis hin qabdu. Waan na sodaachistuuf hin qabdu waan hin sodaadhu tokkollee hin jiru. Nendi osoo hin jedhe namni takkitti inni hin du'a lamaan hin du'u jechuudha. So kanaaf iyyuu waanuma tokko waan hin sodaadhuuf hin qabu waan nama natti ergitee waan ta'uta kana dhiisii kana godhinaan jettee na ajajuufis tokkollee hin jiru jechuudha. Baatee filattee achi deemteetta waan ta'eef isaan faana achi hin jiraachuu. Isaan faana achi jiraachuu jechuudha. Bakka itti deemte sanatti achi isaan faana jiraachuu. Bayisiin hin jenne ofii keetii baatee gaafii si gaafannan gaafii numti kun sitti ulfaannan yookiin immoo waan si ta'uu dideef waan ta'eef wanta ati baateef kanaaf iyyuu jireenyi kee isaanuma faana itti hafuuf ana garuu asiin bahe achiin galinaan jechuun dandeessu bakka barbaade deemee bakka barbaadeen bahee anatu of taqoxaaxaruu danda'a anatu of gaggeessuu danda'a anatu of eeguu danda'a jechuudha yeroo kam keessatti jechuudha aga ammaatti soo ta'ate eegdee asiin nan keenya waan ta'eef anatu of eeguu danda'a. So kanaaf iyyuu akkas taate akkana taate akkana goote akkas goote kan jettu tokkollee naaf hin fudhatamu. Tokkollee jechuudha tokkollee naaf hin fudhatamu. Innaa kanaaf jechuudha warra so dhiifama akka carraa ta'e namni narratti dawwaleetiin ture. Innaa nageessa taate naggeeffatta viidiyoo kana akka dhaggeeffattu argeen jira gaafuma nani viidiyoota ko akka dhaggeeffattu maal akka hojjedhu maal akka dhiisu akka dhaggeeffattu kanan argeeyyuu maalirratti seete gaafa inni viidiyoo sana gallakise bariitu isaa nama natti ergu jechuudha guyyaa kaleessa nama natti ergu kan keetii lan mirkaneeffadhe jechuudha garuu kana booda immoo jechuudha takkaa lamaadhaan jechuudha takkaa lamaadhaan waan ati jechaati namaan illee jettee natti ergite waan ofii keetii bilbilaan illee ati natti dubbattu dabarseen hin dubbadha jechuudha hin dhiisu takkallee haa baratu namni sooshaal miidiyaa irra jiru kunis jechuudha haa baratu gochoota isin gootan hundi keessanuu jechuudha haa baratu.